Massa, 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 massa. Deemnu caalaa. Hacaaluun imala qabsoo Oromoo gootonni hedduutti dhuman keessaa isa tokko. Akka artistii tokkootti, akka nama faanasaa jalatti dhalatee tokkootti, wanti nani uummata kootii dhaamu, Hacaaluun waan jalqabee irraa hafe qaba. Wanti nuti Hacaaluudhaa goonuu qabnus wanti inni uummata isaatiif gochaa ture sana ta'uu qaba. Innis maali? Hacaaluun tokkummaa Oromoo tawwaa ture. Oromoo tokkoomsuu irratti duulaa ture. Bilisummaa Oromoo barbaadaa ture. Otoo ofii gaaf tokko hin jiraatiin, akka Oromoo kaanitti qanani'ee jiruu fi qofa of qananiisee jiraachuu otoo danda'u, yeroo silaa jiraachuu jalqabuu barbaadutti nuun adda ba'e. Kanaaf eenyumti keenya hin duuna, beekamaadha. Garuu wanti du'a caalu, wanti jiraachuu caalu, boollaa olitti maqaa ofii keewwachuu danda'udha. Namni kan nama caalu akka hubannoo kootti eenyumtuu hin jiraata bara jireenya isaa, hiyyeessas ta'e, dureessas ta'e, wallaalas ta'e, beekaa. Garuu kan nuti wal caallu boollaa olitti maqaa ofii akkanatti jiraachisuu fi yoo du'e nama Dhiirri geerareen quufne hidhaa karchallee jira, karchallee amboo jira. Anoo maalan geerara, tanoo yaada yeelalaa, tanoo yaada yeelalaa. Yajoollee banneen rakaa. Yajoollee banneen rakaa, gurra abbaa ganneen rakaa. Oromoon maalum godheree, maalum gochuu dide? Beeku nama isaan dhalate qofa osoo hin taane, biyya naasisuu, biyya mararuu, lammii guutuu, addunyaa guutuu quba qabaachisuu danda'u irratti gootomnee haa duunu. Hacaaluun kan akkanatti duuti isaa bareedeef waan lammii isaatiif jiraateef. Itoo ofii jiraate eenyumtuu quba san qabu. Har'as asitti hin argamnu ture. Kanaaf hundi keenyaa maqaa seenaa boon nutis daandii isaa hordofuu qofatu nurraa eegama. Hacaaluun hin duune, jira. Goonni du'ee hin beeku akka falaasama Oromoottis. Yoo uummanni goonni jalaa du'e hin xiiqeffata. Waan inni itti imalaa deemaa ture sanatti xiyyeeffatee kutatee ka'a. Hacaaluun, diinni Hacaaluu ajjeese, Hacaaluu kumaatamaan biqilche. Kana beekuu qaba. Kumaatamaan itti deemna. Hin duuna nutis boru daandii isaa qabanne. Rakkoon qabu dhugaadhaa. Rabbii qofa dhugoomanii jiraachuudha. Hacaaluun daandiin irratti du'e biyyatu beeka. Kanaaf garum keenyattaaf waan hunduu Oromoo wanta Hacaaluun jecha isaa dhumaatiin dhaamee deeme sana quba qabaadhaa. Tokkummaadha dhaame. Qarshiin nan jilbiiffachiisu jedhe. Fakkarrii nan jilbiiffachiisu jedhe. Kanaafuu kanum qofa quba qabaadhaa, yeroo hunda waan Hacaaluun irra deemaa turee fi jedhee akka hin deebinetti deeme sana quba qabaadhaa. Kanuma dhaamsi koo, galatoomaa. Urursee gannaalee, urursee gibee, urursee gannaalee, urursee gibee. Ajeeko eegen dadhabee, ajeeko.